Ulfamtuu kabajamtoota daawwattoota BBS oduu galgala kanaaf qabadhee dhiyaadheen isinitti himaa oduu wajjin an Munawwar Ahmadiin. Oduu keenya jalqabaatiin godina Wallaggaa Bahaan Saasiggaa erga kibxataa dheengaddaatti to'annaa waraana bilisummaa Oromoo jala jiraachuun gabaafamaa jira. Waraanni bilisummaa Oromoo kibxataa dheengaddaa haleellaa humnoota mootummaa irratti gaggeesseen hidhamtoota siyaasaa mana hidhaatti dararamaa turan kanneen 100 caalan hidharraa gallakkisu dubbii himaan waraana bilisummaa Oromoo idil addunyaa obbo Odaa Tarbii himanitti jiran. Waraanni bilisummaa Oromoo erga haleellaa gaggeessan Saasiggaa to'ateen booda uummata waliin gammachuu yeroo magaalattii keessatti dhiichisaa jiru mul'atee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo yeroo ammaa Saasiggaa to'ate kunis duula lolaa waraana bilisummaa Oromoo torbee sadiin dura maqaa qabsaa'otaa hofaniitiin labsame keessaa tokko yeroo ta'u haleellaa kana kan fudhate duula bobbaa lixaa kan maqaan Laggasaa Waageetiin moggaafame ta'uu oduu himaan waraana bilisummaa Oromoo ibsee jira. Akka ibsa waraana bilisummaa Oromoo irraa kennametti waraanni bilisummaa Oromoo kibxata dheengaddaa ganama buufata poolisii aanaa Saasiggaa irratti haleellaa kan raawwate yeroo ta'u haleellaa kana hordofuun waraana mootummaa konkolaataa piikaappii sadiin magaalaa Ukkeerraa dirmatee dhufes bakka Owwaataa jedhamutti barbadeessuu beeksisee jira. Kana malees humni waraana mootummaa dabalataan Angar Guuteerraa konkolaataa Siri'eeffiin Saasiggaarraa dirmatee tures iddoo afata yookaan mandara jaha jedhamutti guutumatti barbadaa'uu ibsee jira. Haleellaa waraanni bilisummaa Oromoo gaggeesse kanaan kibxata waaree booda humnoonni mootummaa fi bulchitoonni Aanicha gadhiisanii gara magaalaa Naqamtee baqachuu Odaa Tarbii ibsee jira. Erga aanaan Saasiggaa to'annoo waraana bilisummaa Oromoo jala oolee booda humnoonni mootummaa kallattii garaagaraatiin dirmachuu dhufanis waraanni bilisummaa Oromoo hundumaa'uu qolachuun aanichaa to'annaa isaa jala oolchee jira. Haleellaan waraana bilisummaa Oromoo humnoota mootummaa dirmachuu dhufan bakka mandara sadii fi afata jedhamtutti raawwateen waraana mootummaa baay'ee ajjeesuu fi madeessuun adabee jira. Kanneen madaayaan baay'een wal'aansaaf hospitaala yuunivarsiitii Wallaggaa keessatti yaalamaa jiraachuu ibsi waraana bilisummaa Oromoo irraa bahe ni ifoomsa. Injifannoo waraanni bilisummaa Oromoo Saasiggaa irratti gonfate kanaan kan baarage humnoonni mootummaa magaalaa Naqamtee keessatti baay'inaan bobbaafamuun sochiilee hawaasaa danqaa jiraachuulleen himamaa jira. Erga sochiin waraana bilisummaa Oromoo godinaalee Oromiyaa keessatti jabaachaa dhufee kaasee mootummaan waraana bilisummaa Oromoo fakkeessee uummatatti bobbaasuuf miseensota isaa leenjisaa jiraachuun dhagahamaa jira. Akka keessa beektonni leenjitoota wabeeffachuun himaa jiranitti mootummaan Itoophiyaa waraana bilisummaa Oromoo fakkeessuun wirtuu leenjii sanqalletti waraana leenjisaa jira. Akka odeessee keessoo bilisiginnaa keessaa ba'uu agarsiisutti humnoonni waraana bilisummaa Oromoo fakkaatee uummata nagaa irratti tarkaanfii fudhatu kanneen 4,000 caalan wirtuu leenjii sanqalletti leenjifamaa jira. Qaamota waraana bilisummaa Oromoo fakkeessuuf yeroo ammaa leenjisaa jiran kanneen eenyummaan isaanii dhokfamee bifa iccitaawaa ta'een magaalaa keessas ta'ee namatti osoo hin mul'anne areeda isaanii fi rifeensa nam-tolchee dheeraa waraana bilisummaa Oromoo fakkaatu itti uwwisuun bobbaa fakkaa qopheessaa jiran keessa beektonni himaa jiran. Akka odeessiin ogeetti kanneen leenjii fudhachaa jiran malees warreen leenjii xumuranii iddoo waraanni bilisummaa Oromoo keessaa sossootti bobbaafamanis akka jiran himamee jira. Humni waraana bilisummaa Oromoo fakkaachuuf leenjifamaa jiran kanneen bakkoota waraana bilisummaa Oromoo waliin walitti bu'anittis olola miidiyaa mootummaatiin waboon adda qoodamee jiru hafarsuuf akka jiranillee keessa beektonni himaa jiran. Bara mootummaa wayyaanee keessas tahee bara bulchiinsaa Abiyyi Ahmad keessa waraana bilisummaa Oromoo balleessuu fi maqaa xureessuuf dookumantariileen garaagaraa hojjetamaa turan. Garuu waraana bilisummaa Oromoo kaayyoo manaa baheef beeku shira mootummaa dhufaa dabraa isa balleessuuf hojjetu saaxilaa bu'aa bahii baay'ee dabarsee akka jiru qabsaa'onni waraana bilisummaa Oromoo ni dubbatan. Shira paartiin bilisiginnaa waraana bilisummaa Oromoo fakkeessuuf namoota baay'ee leenjifatee fi leenjisaa jirtu kanaan qondaaltonni paartii bilisiginnaa keessaa obbo Taayyee Dandaafaan woboo kibbaa Oromiyaatti irree jabeeffate jidduutti olola uumuuf halkanii fi guyyaa miidiyaa hawaasummaa irratti barreessaatti jiran. Keessaafuu erga waliigaltee waraana bilisummaa Oromoo fi TPLF jidduutti uumamee kaasee dabballoonni fi rogeeyyoonni paartii bilisiginnaa rifaatuu uumameerraa kan ka'e uummata Oromoo gowwoomsuuf olola oofuu irratti argamu. Duulli iyyaafannoo guyyaa 10f qeerroo fi qarree Oromootiin labsamee bifa namaa boonsuun gaggeeffamaa jiraachuun gabaasa nu dhaqqabee ni ifoomsa. Kaayyoon duula iyyaafannoo kanaa namoota qabsoo Oromoo keessatti shoora olaanaa taphachaa turan jajjabeessuuf maatii qabsaa'otaa akkasumas hidhamtoota siyaasaa manneen hidhaa garaagaraa keessa jiran gaafachuun mana yaalatti kanneen dhukkubsatanii jiran bilbilaa fi qaaman dhaqanii jajjabeessuu akka ta'e qeerroon duula iyyaafannoo kanarraa qooda fudhatan himaniiti jiran. Akka gabaasan BBS Oromiyaa irraa dhimmicha ilaalchisuun nungeetti duulli iyyaafannoo kun hagayya 30 bara 2021 kan labsame yeroo ta'u
artistii hangafni Oromoo Halloo Daawwee qeerroo fi qarree waliin ta'uun mana hidhaa Qaallitti deemuun hidhamtoota siyaasaa daawwachuun ergachi deebi'aniin booda qabsaa'otaa fi artistoota hangafoota yeroo ammaa dhukkubsatanii jiran artistiin Goobanaa fi artistii Zarihuun Wadaajoo mana yaalatti gaafataniiti jiran. Duulli kunis marsaalee hawaasummaa irratti dhaadannoo Rooroon nuuf gahee jedhuun suuraalee wareegamtoota hidhamtootaa fi miidhamtoota waliin maxxanfamaa jira. Duulli yaafannoo kunis hagayya 30 akka hanga fulbanaa 10tti kan itti fufu yeroo ta'u Oromoonni biyya keessaa fi alaatis duula kanatti akka makaman dhaamamee jira. Tolega arraga gabaasni keenya kan addatee yookaan ammoo akka addatti qopheeffannee kan nuti guyyaa irraan tana argamne waa'ee duula iyyaafannoo qabsaa'otaa fi akkasuma qabsoo Oromootiif warreen kaleessa jireenya isaanii keessatti jireenya isaanii guutuu dhabee duula guyyaa 10 tarsiimoodhaa fi akkasuma immoo tarsiimoo yookaan istiraatee qophaa'ee kan gadi bahamee irratti qabanneeti dhiyaannee kan jirru inni kun kaayyoon duula iyyaafannoo kanaa namoota qabsoo irratti kaleessa dadhaban wal bira dhaabbannaadhaan kanneen manhidhaa jiran jajjabeessuu kanneen ammas rakkoo qaama madaawanii ammoo jireenya isaanii dhabanii maatii qabsaa'otaa namoota qabsoo keessatti dadhaban artistoota sabboontota hayyootaa fi wareegamtoota ilmaan wareegamtoota kaleessa kan qabsoo kanaan keessatti baroota 50 dura qabsaa'an gaafa jennu keessattuu hangaftoota qabsoodhaa guutuu kutaalee Oromiyaa keessatti kan jiru dhaqanii qeerroodhaa fi qarreen sabboontonni hayyoonni kanneen alaa kanneen keessaatii fi kanneen addunyaa tana gubbaa jiru maraa'u bilbilaan miilaan tarkaanfachuudhaan waan danda'aniin yaadaan hundaan bira dhaabbachuu guyyaa 10 kan itti fufuudha jechuudha kaayyoon isaa. Wanni kun akkanumatti miti Oromoon kaleessa qabsoo isaa keessaa bayyanatee tarkaanfachuu dadhabuudhaas namni kaleessa qabsoorra wareegame qabsichi itti fufaa jira waan ta'eef isa dadhabe as deebi'anii ilaaluu dhabuun homii akkasuma sabboontotaa fi akkasuma homii maatii sabboontotaa keessaa argamtu ta'aa waan turteef ammaan tanammoo qaawa san cuqqaaluudhaaf jecha duulli iyyaafannoodhaa waggaa waggaatti yeroo marayyuu guyyoota 10 itti kan fufu ta'uusaa qeerroodhaa fi akkasuma sabboontonni aktiivistoonni Oromoodhaa egaa walii galanii jiranii inni kun dheengadda dabreedha kan eegalame artistii teenya beekamtuun Halloo Daawweedhaatiin akkasuma immoo aktiivistoota namoota garaagaraa qeerroodhaa fi qarree hirmaachise hedduudhaan haa ta'uutii malee egaa isiin tun ammoo artistii teenya qabsooytuu Halloo Daawweetiin kan durfamee mooraa bakka mana hidhaa Qaallitti jiranitti joor jajjabeessuudhaaf joorii fayyoota Oromoodhaa eegee ilaalanii deebi'aniin booda akkasumas mana warra jireenya maatii Abduu Jabbaar Abukaattoo Joor Abduu Jabbaar Hussein Loo Goobanaa akkasumas Zarihuun Wadaajoo kan dhukkubaa jiruu fi maatiiwwan isaanii kana hunda jajjabeessuudhaan kan jalqabe moggaa ta'u ammoo galgala deengaddaa Rooroon nuuf duula jedhu wal qabsiisuudhaan itti fufee kan jiru asiin booda ammallee immoo wanti kun duulli kun guyyaa 10 itti fufa guyyaa 10 kan itti fufu kaayyoon isaa bakka jirruun bilbilaan qaamaan wantoota hundaan bira dhaabbachuudha kanneen manidhaa jiran Oromiyaa guutuu keessatti kanneen jiran kanneen aanarratti hidhamanii jiran kanneen Goojirratti hidhamanii jiran kanneen Araddatti hidhamanii jiran akkasuma kanneen manni irraa jige kanneen jireenyi isaanii dadhabanii akkasuma kanneen qaamni isaanii dhawamee qaamni sababa qabsootiin hir'ate kanneen hunda bira dhaabbatanii jajjabeessuun duulli guyyaa 10 kun kaayyoon isaa kaneef keessaa qaba. Keessattuu immoo yeroo ammaa kun yeroo uummanni Oromoo wal iyyaafachuudhaa fi wal bira dhaabbachuudhaaf barbaachisu keessaa kaayyoon isaa duula maatii qofa iyyaafachuu osoo hin taane qabsicha iyyaafachuudha jechuudha. Qabsoon faana qabsoo Oromootis walitti qabamni yookaan ammoo Oromoon walitti dhufee wal gaggaafachuun kun mataan isaatu dhiibbaa guddaa uuma waan ta'eef mataan isaa tokkummaadha waan ta'eef mataan isaa wal yaadachuudha waan ta'eef matummaan isaatu ammas jaalala kaleessa sabboonummaadhaa jirtu haareetti bishaan obaasanii ol kaasuudha waan ta'eef wal bira dhaabbannaa fi wal iyyaafannoon kun akka jajjabaateetti fufuu nutis gamanumaaf dhaabna uummanni Oromootis kana beekee namoonni hundinuu akka gama hundaan irratti hirmaatu dhaamsa isinii goonaa jechuudha. Mootummaan Itoophiyaa rakkoo hamaa biyyattiin keessa seenterraa ka'uun kadhannaa fi soomana guyyaa 5 labsuu ibsee jira. Akka miidiyaaleen mootummaa yaa'ii dhaabbilee amantaa Itoophiyaa har'a gaggeessee wabeeffachuun gabaasetti guyyoota 5 labsiin kadhannaa fi soomanaa labsamee jira. Labsiin kadhannaa fi soomanaa labsame kunis
Qaamee takka hanga 5 bara 2013 akka lakkoofsa Itoophiyaatti guyyaa 5 kan turu ta'uunis ibsamee jira. Yaa'ii kanarratti hooggantoonni amantiilee garaagaraa kan argaman yeroo ta'u, pirezidaantiin mana marii dhimmoota Islaamummaa Muftii Haajii Umar Idriis wayitaa kadhannaa taasisuus mul'atee jira. Gamtaa Afrikaatti bakka bu'aa ta'uun dhiyeenya kana kan muudaman Olusegun Obasanjo hooggantuu dhaabbata gargaarsa idil addunyaa USAID Samantha Power waliin mari'atuun gabaafamee jira. Samantha Power Obasanjo waliin erga mari'ataniin booda sababa lola Itoophiyaa keessatti akka malee hammaataa jiruutiin lammiilee rakkoof saaxilamaniif gufuun takka malee gargaarsi namoomaa akka dhaqqabuu qabu irratti waliigaluu isaanii fuula tiwutara isaanii irratti maxxansaniiti jiran. Dabalata oduu tanaa Arif Ahmedtu qindeeffate. Gamtaa Afrikaatti bakka bu'aa kan ta'e Olusegun Obasanjo waliin hooggantuun jaarmaya gargaarsa Ameerikaa USAID Samantha Power dhimma waraana Itoophiyaa fi mootummaa federaalaa Itoophiyaa irratti mari'achuun ibsamee jira. Hooggantuun jaarmaya gargaarsa Ameerikaa USAID Samantha Power pirezidaantii duraanii Naayijeeriyaa kan turee fi gameessa siyaasaa kan yeroo ammaa Gamtaa Afrikaa bakka bu'uun filame Olusegun Obasanjo waliin eega mari'atan booda haalli waraanaa Itoophiyaa keessatti akka malee hammaataa deemu wal qabatee lammiilee rakkoof saaxilamaniif gufuu takka malee gargaarsi namoomaa akka dhaqqabuu qabu irratti waliigaluu isaanii miidiyaa hawaasummaa ishee irratti ibsitee jirti. Hooggantuun USAID Samantha Power ibsa fuula miidiyaa hawaasummaa irratti maxxansaniin bakka bu'aa Gamtaa Afrikaa Olusegun Obasanjo waliin wal arganii mari'atuun waan gaarii fi murteessaa akka ta'es ibsitee Obasanjoon naannawa kana keessatti qaamolee dhimmi ilaallatu hunda waliin dubbachuun nageenya waaraa fiduuf akka hojjetaniif hojiin kun Gamtaa Afrikaatiin itti kennames jedhe. Gamtaan Afrikaa pirezidaantiin duraanii Naayijeeriyaa kun muuxannoo siyaasaa yeroo dheeraa kan qabanii fi tokkummaa Afrikaatiif tumsuun kan beekamu yommuu ta'u, haala amma jiruu fi egeree naannawa kanaatiif muuxannoon isaan qaban kun murteessaa akka ta'e amana. Bakka bu'aan Gamtaa Afrikaa Olusegun Obasanjoon guyyoota muraasa keessatti Gamtaa Afrikaatti imaluun hojii isaanii eegaluuf akka qophiirra jiranis ibsee jira. Ji'oota 10f waraanni mootummaa Itoophiyaa fi Tigraay jidduutti deemaa ture gara naannolee Affaarii fi Amaaraa tarkaanfachuun lammiilee hedduu qe'ee isaanirraa buqqisee kan jiru yeroo ta'u, naannoo Affaar qofa keessatti sababa waraana kanaatiin namoonni 212 ol buqqa'uu dhaabbanni nyaataa addunyaa himee jira. Haaluma wal fakkaatuun waraanni kun naannoo Tigraay keessattis lammiileen 900 beelaaf akka saaxilamanii fi namoonni miliyoona 5 ta'an ammoo rakkoo mudachuudhaan harka namaa eeggataa jiraachus dhaabbanni gargaarsa namoomaa Ameerikaa USAID foomsee jira. Kamisa dabre Gamtaan Afrikaa Gamtaa Afrikaatti qaama sochii nagaya tasgabbii marii siyaasaa jabeessuuti jechuun Obasanjoo muuduu beeksisee ture. Gama biraatiin dubbii himaan adda bilisa baasaa uummata Tigraay obbo Geetaachoo Raddaa Gamtaan Afrikaa gama mootummaa Itoophiyaa goruun walitti bu'iinsa ji'oota 10f ture jiraachuu isaallee yeroon inni itti beekamtii kenneef baay'ee xiqqaadha jechuun qeeqe. TPLF muudamuu jaarsa araaraa hin mormu kan jedhe obbo Geetaachoon ergamni ammaa kun garuu ni hojjeta jedhanii yaaduun gowwummaadha jechuun dubbatanii jiru. Obbo Geetaachoon barruu gabaabaa fuula tiwutara isaa irratti dhimmicha ilaalchisuun maxxanseen rakkoo dhalate tokko furuuf rakkoon uumame hangam akka gahu hubachuu yoo hafillee yoo xiqqaate rakkoo uumameef beekamtii kennuu nama gaafataa jedhe. Obbo Geetaachoon ibsa yeroo garagaratti marsaalee hawaasummaa irratti maxxansaa turaniin kaayyoo fi akeekni lola geggeessaa jiraniif humnoota alaa naannoo Tigraay keessaa guutumatti baasuu, mootummaa naannoo Tigraay kan ummataan filatame bakkatti deebisuu fi lafa naannoo Tigraay tan mootummaan naannoo Amaaraa weerare humnaan deeffachuu akka ta'e ibsaa ture. Itti aanaan pirezidaantii Keeniyaa kan eeydonni jalaa jijjiiramuun yaaddoo qaban ibsataa turan eeydota 257 kabajame. Itti aanaan pirezidaantii Keeniyaa Wiiliyaam Ruuto dhiyeenya kana eeydonni isaanii mootummaan jalaa jijjiiramuun nageenya isaaniif yaaddeessaa ta'uu himaa turuun ni beekama. Mootummaan Keeniyaa komii isaanii kanaaf deebii kennuun aangoota olaanaa kanaa fi qabeenya isaanii bakka horsiisaa lukkuu isaanii eeguuf poolisoota ramadaman 4 dabalatee poolisoonni 257 ramadamuun himamee jira. Ministeerri nageenya biyya keessaa Fireet Maatiyaangii qoree nageenya paarlamaaf yaada kennaniin mana jireenyaa Wiiliyaam Ruuto qaamoleen nageenyaa eegan irratti jijjiirraan godhame adeemsa idileetii jedhan.
Eedota Ruuttoo keessaa 74 miseensota poolisii pirezidaantota eegan elite pirezidaanshiyal yuunit jaaman ta'uu beeksisaniiti jiran. Itti aanaan pirezidaantii Keeniyaa Wiiliyaam Ruuttoo fi deeggartoonni isaanii jijjiiran eedota isaanii dhiyeenya godhameef nageenya isaaniif kan yaaddessuu fi shira siyaasaa of keessaa qaba jechuun qeeqaati jiran. Ragaa lafa jiruu fi komii dhiyaate irratti ibsa kan kennan Maatiyaangin kabajamoo pirezidaantii itti aanaan aangawoota aangoo wal fakkaatu qabatanii turan wajjin والبرا يوك أبامي لالمي سينا بيتي خيستي آنغا هدو إيغمانيدا جيجرام تنتلتوني غرو إيغم سيروتوف قدمو إبسامو نسا أكروتون نما إدلي خمو ولين أرغنيف وان تاسفا ميدا جان ويتافلنون بيتي كان براكم لما في دمي لما ديا چاجروتي روتو في بريزدانتي كينيا تاجدوتي والإبدين هما چاجرام كينيا تن فلنو دبريرتي موركوتا إساني خانتوران Raila Odinga deeggaraa jiran Keeniyaan dhiyeenya kana Ruutoon hojii irraa eegamu haalan hojjechaa hin jiran jechuun aangoo ka gadhiisan gaafataa ture. Akka heera biyya Keeniyaatti pirezidaantii itti aanan barri aangoo isaanii osoo hin dhumin aangoo irraa hin ari'aman. Gabaasni kan BBC ture. Toligaa kabajamtoota daawwattoota BBS oduun galgala kanaaf qabannee dhiyaannee gammaa daawwattanii hanqasii wajjin ture Munawwar Ahmadi. Fuunee kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa 11 irraa oduu arraaf qindeeffannee qabannee isiniif dhiyaanneeti jirra. Oduu arraa wajjin Andaraartuu Shaamiiti. Oduu keenya jalqabaatiin lammiileen Oromoo waggaa lamaan dura dhiibbaa abdii illeetiin qabeenya isaaniitiin saamamanii naannoo Somaalee irraa buqqaan godina addaa naannawaa Finfinnee magaalaa Sabbataa qubatan hanqina midhaan nyaataa fi dhugaatiitiin rakkachaa jiraachuu Oromiyaa 11tti himan. Buqqaatota magaalaa Sabbataa qubatan keessaa namni nuti dubbisne akka Oromiyaa 11f himetti erga mootummaan amma biyya bulchaa jiru karaa aangootti dhufee kaasee deeggarsa midhaan nyaataa kennamaa fi ture hundi irraa dhaabbachuu fi dararaa fi reebichi qaamota mootummaatiin irratti raawwatamu guyyaa guyyaan itti cimaa jiraachuu ibsa. Guutuu gabaasa kana akka ta'utti isiniif dhiyeessina. Lammiileen Oromoo waggaa lamaan dura dhiibbaa abdii illeetiin qabeenya isaaniitiin saamamanii naannoo Somaalee irraa buqqaanii godina addaa naannoo Finfinnee magaalaa Sabbataa qubatan hanqina midhaan nyaataa fi dhugaatiitiin rakkachaa jiraachuu Oromiyaa 11tti himan. Buqqaatota naannoo Sabbataa qubatan keessaa namni nuti dubbisne akka Oromiyaa 11tti himetti erga mootummaan amma biyya bulchaa jiru kun gara aangootti dhufee kaasee deeggarsa midhaan nyaataa kennamaa fi ture hundi irraa dhaabbachuu fi dararaa fi reebichi qaamota mootummaan raawwatamu guyyaa guyyaan itti cimuu hima. Midhaan nyaataa maqaa buqqaatota kanaatiin dhufan hunda aangaa'onni mootummaa istoora keessatti walitti qabuun faayidaa dhuunfaa isaaniitiif oolfachaa kan jiran ta'uu fi uummanni achi qubatan kun galii fi gargaarsa tokko waan hin qabneef rakkoo hamaa keessa jiraachuu dubbata. Uummanni keenya midhaan duraan nyaatan irraa buusanii midhaan duraan nyaatan kan isaanii qoodamu kan isaanii hedduu sababa uummata kanaatiin midhaan biyya alaarraa dhufu hunda irraa hambisanii istoorri otoo guutuu jiru uummanni keenya dhufuu jiraachaa jira. Hidhadhaa ta'atiin mootummaa kana kursii jala qabaa waan jiran uummata keenya hidhachiisanii silaa qawwee itti kennanii nyaafaan dhaabuu barbaadanii jiru. Gama biraatiin waraanni mootummaa kun buqqaatota magaalaa Sabbataa qubatan kan ifiifuu waan nyaatanii fi waan dhugan dhabanii rakkachaa jiran kana leenjii fudhatanii biyya teessan eeggachuu qabdan sababaa jiruun dirqamaan namoota hedduu iddoo leenjiinti kennamutti geessaa kan jiran ta'us dubbata. Namoota leenjii sirnaa jechuun waraanni mootummaa kennaa jiru kana mormuun didan hunda maqaa ati shaneedha ati woboodha juntaadha jechuun sababa itti baasuu yeroo lammaffaaf lammiilee Oromoo magaalaa Sabbataa qubatan achirraa akka buqqaaniif dhiibbaa irratti godhaa jiraachuu hima. Hidhadhaa mootummaa amma jiru kana kursii jalatti qabaa jechuun buqqaatota hojii humnaa hojjetanii maatii isaaniitii fi if jiraachisan hunda uummanni kun asii buqqa'uu qaba sababaa jechuun manneen jireenyaa buqqaatota magaalaa Sabbataa hedduun waraqaa cufameera jechuun ashagamuu hima. Walumaa galatti dararaa fi reebichi qaamota mootummaa magaalaa Sabbataa iddoo buqqaatonni jiran kanatti raawwatamaa jiru kan duraanii caalaa jabaachuu eeruudhaan nuti duraanis uummata keenyaan gargaaramne iddoo kana qubanne waan ta'eef uummanni Oromoo bakka jiru hundatti akka qubanu qabaatu jechuun jiraataan Oromiyaa 11 naannawa Sabbataa irraa dubbisee Oromiyaa 11tti hime. Uummanni keenya Oromoo an keessa jiru waan yaalaa jiru akka gurra nuti deebisanii dhageeffatan rakkoo kanaaf nuufii bitanii gurra sagaleen ibsaatanii isinittaan maqaa ittiin gargaara. Itoophiyaan fulbaanaa bara 2014 dhufutti mootummaa haaraa hundeessuuf akka deemtu karaa mana marii bakka bu'oota uummataa biyyaatiin ibsaa kennite yoo ta'u ibsa mootummaa haaraa hundeessuuf jedhu kun kufaatii siyaasaa Itoophiyaa mudate irraa damdamachiisuuf uummatatti burjaajessuuf uumuuf ibsaa kennameedha jechuun rogeeyyoonni siyaasaa qeeqan. Guutuu gabaasa kana Gammachiis Magarsaa akka ta'utti isiniif dhiyeessa.
Itoophiyaan fulbaana 24 bara 2014tti mootummaa haaraa kan hundeeffamu ta'u manni maree bakka bootaa ibsa kallaati yoo ta'u ibsa manni maree bakka bootaan kenname kun ibsa dhugaarraa fagaateef gowwoomsaa guddaan guutameedha jechuun rogeeyyoonni siyaasaa qeeqani. Akka manni maree bakka bootaa Itoophiyaa jedhutti Itoophiyaan mootummaa hammayyaan geggeeffamuun akka danda'amutti qajeelfamaaf maanuwaala haaraa baasuuf akka deemtu beeksise. Afayyaa'in mana maree bakka bootaa uummataa obbo Taaggasaa Caafoo akka jedhanitti qophii kanaaf geggeeffamaa jiru erga ilaalleen booddee ibsa kan kennan ta'uu dubbatu. Haa ta'u malee ibsi mana maree bakka bootaa uummata Itoophiyaan kenname kun komii uummataaf qeeqa rogeeyyoota siyaasaa kaasuun dhagahame. Haaluma kanaan mootummaan Itoophiyaa filannoo bara kana geggeeffate irratti dirree dimookiraasii guutummaa guutuutti cufuudhaan hooggantootaaf morkattoota paartii siyaasaa hunda hidhatti guruudhaan filmaata filannoo hin qabne qofaa ofuma isaa waliin dorgomuudhaan kan injifate ta'uu labsachuun isaanii yaadatama. Manni maree bakka bootaa Itoophiyaa ibsa qabiyyee faallaa dhugaarraa fagaate baasuun dhugaarratti kan hundaa'e otoo hin taane gaaga'amaaf kufaatii siyaasaa biyyattii jalatti kuftee jirtu irraa dandamachuuf jecha ibsa dharaaf burjaaja'iinsa uumuuf kennameedha jedhu rogeeyyoonni ibsicha irratti qeeqa kaasani. Sirni mootummaa Itoophiyaa afaan qawween gara taayitaatti dhufe kun waggoota 30 oliif humnaaf tooftaa adda addaa fayyadamuudhaan umurii dheereffatee har'a ga'uu kan himan rogeeyyonni bu'uurri gaaffii uummataa jijjiirama sirna mootummaa malee jijjiirraa aangoo bakkaa wal jijjiiruu akka hin ta'in qeeqa isaanii keessatti kaasani. Walumaa galaa jedhu rogeeyyonni siyaasaa Itoophiyaa keessatti nagaa waaraa fiduun kan danda'amu jijjiirraa aangoon bakkaa wal kaasuu osoo hin taane marii hunda hirmaachiseen jijjiiramni sirnaa erga ta'een booda uummanni ukkaanfamuu jalaa ba'ee mootummaa isaaf ta'u filatuu qofatu nagaaf tasgabbii biyyattii fiduu danda'a jechuun yaada isaanii goolabani. Itoophiyaan imbaasiiwwan isii biyya adda addaatti argaman sababa rakkoo dinagdee isii mudateen cufaa jiraachuun himame. Haaluma kanaan imbaasii Itoophiyaa Aljeeriyaatti argamu onkololeessa 10 bara 2020 takka irraa kaasuun hojii akka dhaabus ibsame. Bal'ina oduu kanaa Roobdee Sabsib akka taa'amti isiniif dhiyeessiti. Imbaasiin Itoophiyaa Aljeeriyaa magaalaa Aljeersitti argamu onkololeessa 10 bara 2021 irraa eegalee akka cufamu beeksise. Imbaasichi gara fuula Facebook isaatiin akka ifa godhetti sababa hanqina maallaqa biyyattii mudateen akka cufamu eereera. Ibsa imbaasichi kenneen sababni lammaffaa hojiiwwan dippiloomaasii bu'aa akka godhatan godhuuf irra deebi'uun tolchuun barbaachisaa ta'e waan argameefi. Imbaasichi kan cufamu hanga rakkoon dinagdee Itoophiyaa koronaan miidhamee jiru dandamatudha jedheera. Walqunnamtii biyyoota lamaan gidduu jiru Finfinnee irraa akka gaggeeffamus ibsameera. Imbaasichi sababa koronaan wal qabatee qormaata dinagdee mudateen akka cufame haa ibsu malee xiinxaltoonni siyaasaa yaada kanaan waliif hin galani. Koronaan rakkoo Itoophiyaa qofaa miti kan jedhan xiinxaltoonni siyaasaa biyyattiin raafama siyaasaa mudatee wal qabatee dinagdee waraanaa keessa galuun ishee sababa isa duraati jedhu. Sababni biroo kufaatii dippiloomaasiin Itoophiyaa addunyaa irratti mudatee wal qabatee mootummaan imbaasiiwwan cufaa jiraachuu himu. Muummeen ministeera Itoophiyaa ji'oota muraasa dura bakka bu'oota uummataatti argamuun imbaasiiwwan biyyattii 60 ol jiraachuu eeruun hangam Itoophiyaa fayyadaniitii jiru jechuun gaafachuun barbaachisaa kan jedhan yoo ta'u muummichi lakkoofsa imbaasii biyyattiin qabdu gara 31 akka hirrifamuu danda'an himuun isaanii ni yaadatama. Bifuma wal fakkaatuun imbaasiiwwan Itoophiyaa Zaheeg Neezerlaand, Saawud Arabiyaa akkasumas Keeniyaatti argamu dabalatee biyyoota garaagaraa keessatti imbaasiin Itoophiyaa cufamaa jiraachuun gabaafamaa jira. Murteen kun maqaa biyyattii dhaabbachuu League of Nations irraa jalqabee hangafa Afrikaa ta'uun dippiloomaasii addunyaa irratti qabdu kan dadhabsiisudha jedhameera. Itoophiyaan sababa waraana kaaba biyyattiitti geggeessaa jirtuun doolaara biliyoona 2.3 baasuun himameera. Biyyattiitti gatiin jijjiirraa doolaaraa akka malee ol ka'uun wal qabatee qaala'insa jireenyaa hamaa keessa galtee jirti. Dhaabbanni gargaarsa Ameerikaa USAID loltoonni mootummaa Itoophiyaa fi loltoonni TPLF gargaarsa lammiilee Itoophiyaaf bakka adda addaatti dhiyeessuu saama jedheera. Dhaabbatichi Diraaktera ergama Itoophiyaa Seen Joons akka jedhutti qaamolee waraana Itoophiyaa amma gaggeessaa jiru irraa qooda qaban hunduu yeroo garagaraatti nyaataa fi gargaarsa adda addaa lammiilee nagaatiif dhiyaatu hataa jiru jedhe. Guutuu gabaasa kanaa Qumbii Gidaaboo akka taa'amti isiniif dhiyeessa. Dhaabbanni gargaarsa Ameerikaa USAID loltoonni mootummaa Itoophiyaa fi loltoonni TPLF gargaarsa lammiilee Itoophiyaaf bakka adda addaatti dhiyeessinu saaman jedheera. Dhaabbatichatti Daayirikteriin ergama Itoophiyaa Seen Joons akka jedhanitti qaamolee waraana Itoophiyaa amma gaggeessaa jirtu irraa qooda qaban hunduu yeroo garaagaraatti nyaataa fi gargaarsa adda addaa lammiilee nagaatiif dhiyaatu hataa jiru jedhaniiru. Directorin United States Agency for International Development USAID kan ergama Itoophiyaa Seen Joons qeeqa USAID humnoota waraana Tigraay fi gargaarsa dhiyeessan jechuudhaan qeeqa mootummaa Itoophiyaa kaasuuf deebii kennaniin oduun saba himaalee mootummaa Itoophiyaatiin deeggaramanii hafarfamaa jiru kun sobas jedheera.
United States Agency for International Development seenaa isaa keessatti TPLFs ta'ee gartuulee akkasii birootiif gargaarsa kennee hin beekus jedhaniiru. Mootummaan Itoophiyaa yeroo waraana Eertiraa wajjin qindaa'uudhaan Tigraay waraanaa turetti qabeenya dhaabbata gargaarsaa USAID saamuu fi tajaajila nuti lammiilee saba waraanaatiin miidhamaniif dhiyeessinu danqaa ture jechuudhaan himan. Jaarmaan gargaarsa Ameerikaa USAID gargaarsa kamillee TPLFif hin dhiyeessine. Mana kuusawwan keenya naannoo Amaaraa keessatti argaman saamamanii jiru. Kana immoo kan raawwate humna Tigraay gara naannoo kanaatti babal'achaa dhufeera jechuudhaan ibsaniiru. Dhaabbanni gargaarsa Ameerikaa USAID Itoophiyaatti waggoota arfan darban keessatti naannolee akka Oromiyaa, Beenishaangul Gumuz, Amaaraa fi Tigraay keessatti tajaajila dhiyeessuun lammiilee Itoophiyaa parsantii 7 oliif soorata dhiyeessuu fi kun immoo doolaara biliyoona 4.2 ol baasii nu taasiseera jedhaniiru. Gama biraan hooggantuun jaarmaalee gargaarsa Ameerikaa USAID Samantha Power gameessa siyaasa gamtaan Afrikaa gaanfa Afrikaatti bakka buuse Pirezidaantii Naajeeriyaa duraanii Olusegun Obasanjo waliin wal arguudhaan dhimma waraana Tigraay irratti marachuu ibsaniiru. Kun kanaan osoo jiru dubbiimaan adda bilisa baasaa uummata Tigraay obbo Geetaachoo Raddaa gamtaan Afrikaa gama mootummaa Itoophiyaa goruun walitti bu'iinsa ji'ootaan 10 ture jiraachuu isaallee yeroo inni itti beekamtii kenneef baay'ee xiqqaadha jedheera. TPLF muudamuu jaarsa araaraa hin mormu kan jedhe obbo Geetaachoon ergami ammaa kun garuu ni hojjeta jedhanii yaaduun gowwummaadha jechuun isaanii yaadatama. Egaa kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa 11 irraa odunarraaf qindeeffannee kanneen hanga ammaa turanii oduu isinitti himuun isin faana turte Andarartuu Shaamiti ogeessa kaameraatii fi teeknikaa Ifaa Amin naa waliin ture qophiilee Oromiyaa 11 kanneen hafan wajjin turte.